Ishi an garam. Garuma gorsiisu godhan osoo bishaan duwwaa. Arkitee amma na ciniinee hunduu nama. Argaara waan baay'ee argaara. Biki hundi na gugurraachomee jira osoo na ciniinuu jechuun, so anaatu miidhame, wallaahi laazim kun ammallee itti baratee na ciniine osoo irraan baree baay'isawii. Irraan. Waan nuuf gootan hin garre asirraa sirbuu malee, wallee haaraa hordoftanii hudduu irbuu malee. Atis gurbaa boorkoo mataa nutti raaftee, onnee shamarranii seenuudhaan qoraaftee, araada Oromoo siin jennaan inuma shugguxii nutti fuutee as baate siruma. Atilleen nuun jettee an shugguxii sabaa, asirraa nu sossobuun bu'aa maal nuuf qaba? Feetu shugguxii ta'e yookaan illee qawwee, gaa'illi keessanuu boqonnaa nu dhowwe. Atis yaa doktora keenya qabsaa xiinxalaa. Si wal fuutanis wal fuudhuu baattanis dantaan qabnu sheena, feeta wal fuudhaati boollan baane seena. Jedhee isin hin abaaru, akkas isin arrabsee wanni fidin jiru hamilee teessan cabsee, umrii nuuf dheeradhaa, wajjin filadhaa arrii, hanga ammaa caalaa isinaa fedhu marrii. Karuma TikTokiin jaalala eegaltanii walitti galtanii, jechaaf shira namaa bakka hanqiftanii, lafatti gabbuustan jaalala harkiftanii. Umriin xiqqaattanillee nama guddaa taatanii, akka duraanii miti ijoollummarraa baatanii. Badii amma duraa rabbitti ta'uu badhaa, jiruu tana booda karaa rabbiin fedhuun bareechaa oofadhaa. ወይኔ የኔ ቆንጆ ባል፣ የኔ ውድ ባል። Atiin kun wallaahi aziin dhuguma ilma gootaati, ni beekta, hayyuudha. Wallahi. Wallaahi. Maashaallah. በጣም itti jechuun sammuun kan kee በጣም itti bal'isee yaada si galee, በጣም itti hedduu si galee, silaatii kana bakka osoo biyya bulchite ni bulchitanii beektaa biyya. Natti haarama keessaa. Naarasitti nu binde yoon ansin faarsin eenyu si osoo biyya bulchite akka ajaa'iba bulchita. Keessaafuu biyya dubartootni qofti jirtu. Laa ilaaha illa. Ismaammaan Innata ismaama. Nayyam taate. Hundee maal rakkoo qaba? Bulchoo. Hundee hin bulchitee. Dubartoota Ani argichaa. immoo ati gisee bulchitu ana azaajii taate. Bareeda. Yaaddi? Aannan naasa'ama. በቦክስ ምናምን jechaa giseen ajaju. ጠቅ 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 godhaa. Tasfaammaan irra biyya dubartoonni onaa jirtu walitti qabaa gaachii jedhan. Akka malee. Maaltu? ጀመረ አካላሉ ጀመርኩኔም ጀዋ የናፍቆት ቃጠሎ ቀልቤኔ በራለ አካሌም ፈንቅሎ ለእኔም ማገላዬ መዲና ነው ብሎ። Malsa. Marree. Mana wantoota. Siin kuntu maal nama kuntu. Oromiyaa, thank you so much. Thank you, family. Galatooma. Gaddaa itti marama dhabbachuu. Warra nu arrabsitanis hundi keessan nuti nama jibbinu hin qabnu, hunda keessanuu isin jaallanna, nu galatooma. Akkasii dubbadhu, waan dubbattuu jiraate ani hin dubbadha. Anumaan qabarra. Baay'ee dubbannee turre. Akka ta'e hin beeku. Waan si Isin sila garaa kanaatu bocu bocu na ja'a. Maaliif? Hin beeku, garaa na nyaatta. Dhugaa. Karas nyaadha. Gisee akkan ilaaltu fa'a. Isi. Akkanumatti. Eh. Silaa beekti ana faaballee garaa na nyaatta guyyaa sanii as. Eh? Guyyaa sanii as. Argaa jirta. Wallahi laazim nuyi godhu. Ana faa. By the way, baraatee hedduu dheerattee bargni beektaa garuu. Maashaallah. Garuu ani akka akkas ani by the way dheerinni nan rakkine. Normal ni beektaa. Ee odaba. Yaa. Modeelidha sanumaa kan kaan dheeradhe. Asii wal qixa jirtaa bara. Garuu baga dheeratte ishee. Alhamdulillah. Maal gochuu gaaffii akkanaa gadi hin laattan. Ay, deebi'uu deebi'uu barbaadaniif jeeti. Namni bakka wanta isaan hin dhibne hunda nama isaan dhibsiisanii beektaa? Amma maal isaan dhibe? Isaan dhibee sila? Isaan maal dhibe? Qosan jedha. Ati wayi si dhibee? Dhibne si waan si dhibe. Wayinee ቆንጆ ባል። Atiin kun wallaahi laazim dhuguma ilma gootaati ni beektaa? Hayyuudha. Wallaahi. Wallaahi. Maashaallah. በጣም jechuun sammuun kan kee በጣም itti bal'isee yaada si galee በጣም itti hedduu si galee silaatii kana bakka osoo biyya bulchite ni bulchitanii beektaa biyya. Natti waarama kishaa. Naarasitti nu binde yoonaan sin faarsin eenyu si faarsin osoo biyya. Laa ilaaha illa. Ismaammaa. Natti ismaama. Nayyam taate. Hundee maal rakkoo qaba? Bulchuu. Hundee bulchitee. Dubartoota Ani agricha. immoo ati gisee bulchitu ana azaajii taate. Bareeda. Yaaddi? Aannan haasa'ama. ጀመራ ካላሉ ጀመርኩኔም ጀዋ የናፍቆት ቃጠሎ ቀልቤኔ በራለ አካሌም ፈንቅሎ ለእኔም ማገላዬ መዲና ነው ብሎ። Fedhii nagaa qabdu keessaa wayita dhungataa bultootiin asirra deemtee nagaa fatta. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Nama hundaa laalu jira miidiyaa irratti. Waan isin diimattuuf sitti maasii barbaadde. Maaltu si diimate dura? Keessaan nagaa fadhu basanis. Maaliif keessaan si hagaa? Maaluma dhabu namni qabu jaarti yoon haara qabaadhe qoricha. Abbaa Kaalid! Ara bismillaahi mataan dhukkubee maali? Maali aboon ilmoo akka jirtu rabbiin nutti hin kennu bismillaahi. Maali akkana ilmoon akka jirtu? Wallaahi. Dhageeffadhu, nama baddaltee jiraattu uummarraa dhiifama gaafadhu, yoo nama baddaltee immoo namatti farrifamti jaani. Maali akkatti haa akkatti iyyitu jechuun barbaadduudha. Ammarraa nama dhiifama gaafadhu. Ati gaafadhu annee bara bishaan hojii ilmi kiyya akkana illee sibba yoo sibba akkana ta'a. Bismillaahi nama sitti beelakki namattu yoo. Ani makuul makuul ho'is finaa.